Dhugaa jettumoo? Ishi kaa ishi bor deebi'a bor deebi'a isinitti hima. Maalis maalis nuufne waayyuu borsaattis ni hafeera araqee sun daddabalamne. Yaa Rabbi ishi ishi jedhaa akka waaqa. Intalli intalli kun maaliif araqee naa fiddu erga silaatiin ani ishee eega. Dhiira wayii faana haasofti ishii na dhaabbatte. Eh. Maaliif ishee ilaalan sun? Ani intala nan fuudha jedheen as deddeebi'a isheen dhiira faana haasofti. Huu gaggaragalee ilaala kaachoo. Ani badee bada koo. Jaarsa na seete moo jaarsa itti fakkaata intala kanatti anaan na bira dhuftu. Dhiifama naaf godha sinin argine sinin argine achi keessummaan keessummeessaa jiraanoo dhugaa rabbii hin sinin argine. Ee dhugaa kunoo kunoo. Aa maal haasoo hin jenne isaa maal haasoftu sin nan dhufamee gara sina waamaa jiru. Mee as kenni kamee haa ta'u. Hara hara minaashi minaani. Intala midhaan ishee midhaan. Ani kan hin jedhe gurbaan sun maal akkas si faana haasaa? Jaarsan sitti fakkaadhe moo? Mee dafii kottu waan sitti hima. Dafii kottu. Namittiin sun akkam intala kana laalti hin jenne hoo? Talattiin kun bareedduu fakkaatti. Naashi minaani. Ka'een fuudha. Ka'een fuudha. Midhaan ishii midhaani. Araqee ishii kana naana itti taanaan. Dhugaa midhaan ishii midhaani. Qoymi na waama dabalee. Dhufaa jirti abeet dumbushee kana maal fakkaatti? Ani badee bada akkoon dhiisuun intalattii kana. Tokko immoo achitti qabe. Huu! Maalitti suusan jennee? Haa inni inni nutti suusu. Ta hundumati ishee barbaada intalattii kana. Du'a abbaa kootiin dhiisu hundumati ishee barbaada. Dhiisuu hin qabu kana. Jira maaliif na waamtanii gad jedhame maal tareettu? Ana isaanuu haraqee dhugu malee waa biraa naan hin jenne. Haraqeen kee bareedduudha. Naan jedhan malee waan biraa naan hin jenne. Kunnoo ammayyuu namni na wawwaamaa jira. Maaliif na barbaaddu isin? Waan na barbaaddaniif natti maame akkami haraqeen koo bareedduu dhugaa? Bareedduudha. Eenkaa. Bareecheen naqa. Ani immoo ani ani kan hin jedhu sin fuudhaa akkam waa qabdaa. Humtuun jiru duuba taanaan natti heerumi. Qotiyyoon jiru minaan jira wanti dhibeen jiru mana koo. Dhugaa niitii niitii akka taraqii ishee akkasii natti dhabe malee. Meetti mari'adhu natti horii qabaa. Kan ilman guutee jira minaan gootaraan dhaabbata. Meetti mari'adhu natti himi. Warri sun immoo duuriyyeedha. Ija sitti babbaasti. Waan qabdu. Isumaati haraqettii kana hojjettee bultu sirraa nyaachuuf kan koo wanti hundi jira. Dhugaan siin jedha mee itti yaadi. Dhugaan siin jedha sin fuudha. Sin fuudha. Sin fuudha mee dafi deebii natti himi. Biraashii midhaanii. Dumbushee kana ta'uun fuudhee. Maali jetti babbaasti hin jenneen kun? Heerumallee itti mari'adha. Qotiyyoon qabattanii Waa hundi jira moo dhugaattuma? Mee itti mari'adha. Dhugaatti mari'adha. Itti mari'adha. Warri sun zimmi jedhanii dhuma. Haraqee dhugu midhaan kee bareedduudha jedhu malee yoo ijin itti bobbaasan akkuma isin jettan iyyuu duuriyyeedha. Mee itti mari'adha. Itti mari'adheen isinitti hima. Qotiyyoon jirattanii ishii kan biraa hoo maal fa'aa jira? Midhaan gootaraan jira jettanii ittiin mari'adhe sittin hima. Mee borku deebi'aa bor deebi'aa isinittiin hima. Amma kun gabaan jira akkuma argaa jirtan wawwaamaa jiru waan ta'eef bor bor deebi'aa bor deebi'aa bor isinittiin hima itti mari'adhee bor deebi'aa. Wanti hunduu jirattan yoo dhugaa hedduu. Ishi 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 beenu kana dhufa bor dhugaa nan dhufa. Yaa Rabbi na gargaara mucattii kana akkam fudhu ittiin mari'adhetti. Ittiin mari'adhachuun nan heerumaa jechuudha. Rabbi naaf haa taasisu intala bareeddu ishee kana. Dumbushee era midhaan ishiiyyuu midhaani malee. Ittiin mari'adha. Yaa Rabbi galata kee ittiin mari'adha. Ittiin mari'adhachuun sittiin heerumaa bor deebi'ii naan jette. Way way. Arra ganamaan Rabbiin koo kadhadhee ba'e. Dumbushee kana wush akkam nama mararti kun. Way way kana fuudhee mana kaa'e. Araqee koo ganama lama qaa. Guyyaa lama qaa. Galgala lama qaa. Xiqqoo qaa. Ittiin mari'adha. Ittiin mari'adha. Ittiin mari'adha jechuun sittiin heeruma bor deebi'a. Sittiin mari'adha. Yaa Rabbi galata kee ittiin mari'adha jechuun sittiin heeruma jechuudha. Qotiyyoon jiruun jedheeni. Kan elmamu jiruun jedheeni. Minaan gootaraan dhaabbatan jedheeni. Koottamma nyaatta jedhee bal'ata. Maaltu jira? Ameessa tokko qaba, sangaa qottu laman qaba. Midhaan gurgureen kun haraqee ittiin dhugaa jira. Maaltu jira? Harka kooman si geessifadha malee. Kan biraa sitti hin daddabala. Waan baay'een qaba. Ka'ee mana magaalaarraan qaban jedhan yoo ishiin diduu barbaadde. Diduu barbaadde taana manallee magaalaarraan qaba jedhan. Abeet abeet abeet. Akkam bareeddi kun. Yoo isheen bor yeroon dhufu ani hin barbaadu jette manas magaalaarraan qaba yoo barbaadde magaalaan si kaa'a jedhaani. Hin diddu ishiinuu. Rabbi kan koo naaf haa taasisu intala bareedduu kana. Midhaan akkasiin ana itti. Yoo isheen kan diddu taate birriin illee jira. Birrii baay'een qaba jedhan. Yoo hin diddu hin diddu manni jira jedhan manni jira magaalaa keessa jedhan. Fuudhee harkaan gaannaan eessa dhayxi? Manni hin jiru taa'i gadi hin jedhan taa'i gadi hin jedhan fuudheeni. Yoo meerre manni inni magaalaa naan jette. Ka'een deema wantatti kana keessaa fudhadhe. Maal hundatti ishii ilaala? Hundumatti ishii ilaala. Kun hundi ishumaaf jecha dhufa moo haraqettii kana dhuguu dhufan jedheen. Ani badee bada baakoo. Kan koo godhachuun qaba. Bornan dhufaa ittiin mari'adha bor deebi'aa naan jetteetti bornan deebi'aa. Isheen waan biraa haasa'uu barbaadde taana manni magaalaas jira jedhan akkuma amma minaan gootaraan jira qotiyyoon jiru akkas jedheen yoo isheen bor diduu barbaadde taate mana magaalaa keessaa qabaan jedha yoo barbaadde magaalaan si kaa'an jedhan achi ishee fuudhee gaxariitti ishee gasha. Isaan booda eessayyuu hin dheexu heerumnaan hin teessi dhimma ishee. Rabbumti gara naaf laaffisu malee. Ka'een deema araqettiin kunis na geessi. Ani shumaaf jechan as deddeebi'a malee maal araqee hoo mana abbaa naadoo fa'iyyuu jira araqee bareeda jira. Beekumaan ishumaaf jechan as dhufa malee. Isheen araqee koof jecha dhufti seeti. Deemaa gatii haraqee kana kanfalee boondiin kun lachanii kan keetidha fudhadhu jedhan. Boondii lama, boondii tokko, boondii lama, kun immoo kan haraqee keetiin jedhan. Boondii kana lachan nan kennaafi. Garaa laafti namichi, waa qaba naan jetti, garaa naa laafti. Isaan midhaan gurguree dhufe quban qabdu isheen. Nan argatu hin xallu. Maali dargaggeessa asii achi waameessa na argiti. Kana boondii kana lachan fudhadhu jedhaan. Kun immoo kan haraqeeti, malsiin barbaadu jedhan, barbaadu jedhan dhufaarti. Dhuftee boondiin kun lachan kan keeti fudhadhu. Kun immoo kan haraqeeti, malsii hin barbaadu. Hin barbaadu, fudhadhu siin jedhe, kan koyyuu orma nyaatatti furii. Amma kana maali malsiin sinii deebisa kaa? Wayii wayii, sooressaa. Isin sooressa fakkaattu. Hunduu jirattanii dhugaattu moo? Ishi kaa, ishi, bor deebi'a, bor deebi'a, isinitti hima. Maalis maalis nuuf waayyuu borsaattis ni hafeera, haraqees hunda dabalanne. Yaa Rabbi, ishi ishi jedhaa akka Waaqayyo isiniif haa kennu. Malsii illee diddanii, haraqee illee daddabalachuu diddanii. Ishi beqaa, ishi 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 arga jettanii, ishi ishi, Waaqayyo isiniif haa kennu. Gooftaan isiniif haa kennu, dhugaa isiniin jira. Gooftaan isiniif haa kennu, isinin eebbisa. Namni takka chinkoo tokkoyyuu malsii fudhatee deema, isin garuu Waaqayyotu eebbifamtuudha isin baay'ee tokko, dhugaa isiniin jedha. Ishi, nagaan naa turaa kaa. Ishi ishi, ittiin mari'adha.